Akam jirtu kabajam tu tadawat tu tafi ordof tu turumi afri dan media dan beli gunggu mamatara udusin nage sifna jal kawarat yang ga foto dum. Godina arsilita magala shashamaneti namun yak kamale hidamun dararama jiracu jiraton no FM timanim. Jiratoni godina adda saboromo wallo magala bati rakko bishan ugati jabak abacu imanim. Odu ke nabratin imala haji baranatin lubulla mile Ethiopia shandarbem. Donald Trump baratuta college bifaman waraka magarisa nan kenna jede jiram. Odu sin nagesi sun kai so jin turan Jibril Muhammadi amma odu ballinan. Godina arsilita magala shashamaneti namoni yakkamale hidamun dararama jiraachu jiraattonno FM timanim. Warra hidame warri gaafachu dhaqesim hidama jira jedhu jiraattonnim. Dabalata isa akkittaanutti isiniif dhiyeessa. Godina arsilita magala shashamaneti namoni yakkamale hidamun dararama jiraachu jiraattonno FM timan. Warri hidame warra gaafachu dhaqesni hidama jechuun jiraattonni mani jiru. Darga goba bukan cara dalo tanggo di naburana ana dere kantan syashaman netimo berata koleji kante badi male idamu sam mana murti tioson lihatin jira cundu bata majram kanuma ordo fe namo ni darga go kana bakke ini hidame jirutim gafa cuda kanile kabamani hidama jiru jada maden o efem midaf ode fanno kodan guraca bagudom halkano jirmam Walakke waqofim dargaggo jal kabahidame dubbisu demani hidamani jirus jedum dargaggo babbu qancaram kabata warana bilisumma romo de garta jedum kanidame otom namoni kunni magala shashamanne wajira polisi sadde tamito ko jedamutim hidamani jirus jedani jirum jiratoni godina adda saboromo wallo magala batira ko bishan ugati jaba qabacho imani ummani filanno dabun bishan bakabram Dasera konkolatan lufufim kulkulina inkabani fayadamun dirkame kanjedan rakokana umman niro addadatim gafata turun debin arganes jirani jirum. Dabalata isa kita nutisinif desam. Jiraattonni godina adda saboromo wallo magala bati rakko bishan nugati jaba qabachu iman ummanni filanno dabudam bishan bakkabra dasirra konkolatan nufufim kulkulina inqabanne fedamun dirqame kanjedan rakko kana ummanni yero adda addatim gafatusim debi dabu imani jirum bulchinsi magala bati rakko bishan nugati yero dera kese jiraachu kaniman Jari kana tokkom qarshi kudanim bitacham akkasuma mo fesisu dafis qarshi kudanitti kaffalam rakkol fataf saatilame jiraachum himani jirum rakkon kun akka furmata argatum qamni dimmi ilallatum birmannatan tama katasufisim hawasni kun iyate jiram odu ke nabratin imala haji baranatin lubulla mile Ethiopia shandarbem imala haji gara Saudi Arabia ti kande mame lamile ni Ethiopia shan dukubafi bala konkulatan mudaten lubbu dabu manni mare wali gala dimota islamu ma Ethiopia beisisem gutu gabasa kana kitanu tisinif desam imala haji baranarati lubulla mile Ethiopia shandarbe jiram Imala haji gara Saudi Arabia kan deman lamile ni Ethiopia shan dukuba fi bala konkulatan lubbu dabum manni mare wali galad immo ta islamu ma Ethiopia ibse jiram lamile ni Ethiopia barakana imala haji ratir matani turan kesa manguddon tokko bala konkulatatin kan biro afuramo dukuba duran qabani fi akasuma imala mudamun lubbun sani dabo gesti sabqunamtim Manamaricha Yusuf Getacho mani jirum obbo Yusuf sababa bala konkolata timman guddol lubbun isani darbem dokumenti barbaachisu motumma Saudi Arabia afkenname achuma Saudi Arabia kesetti awwalamu fim matitti simamu BBC gabase ture imala haji barakana ratti Ethiopia ram namoni kuma kudalama kanirmata yotam gutumma addunya ramom namoni milena tokkotu qasa detta angara Saudi Arabia imalani turani imala kana ratti yoti qatela milen biyo ta gara gara kuma tokko lubbu kan nabayotam bayeni sani ho awali wal qabatem akadu antawum medialeni dil addunya gabasani jirum Donald Trump baratuta college bifaman waraka magarisa nan kenna jede jiram president Donald Trumpin
asa guyya kamisa taasirrattim barattoota biyya biroo kolleejii Ameerikaa eebbifaman battalumatti waraqaa magariisa akka kennu dubbatee jira. Guutuu gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Doonaald Tiraamp barattoota kolleejii eebbifaman waraqaa magariisa naan kenna jedhee jira. Pirezidaantii Doonaald Tiraamp haasaa guyyaa kamisaa taasisirratti barattoota biyya biroorraa kolleejiiwwan Ameerikaatti eebbifaman battaluma waraqaa magariisa naan kennaaf jechuun dubbatee jira. Namoonni ogummaa qaban Ameerikaadhaaf waan barbaachisanii fi barattoonni kolleejiirraa eebbifaman eeyyama jireenyaa kennuun barbaachisaa ta'u Tiraamp dubbachuun gabaafamee jira. Doonaald Tiraamp si'a lammaffaatii fi pirezidaantii Ameerikaa ta'uudhaaf morkataa Joo Baayden waliin falmii taasisaa jira. Qindeessituun duula filannoo biyyaalessaa Tiraamp Koriilaa Liiviin ibsa jimaata baafteen haasaa Tiraamp kun eebbifamtoota ogummaa gaarii qaban kan ilaallatudha jettee jirti. Haa ta'u malee baqattoonni karaa daangaa kibbaatiin Ameerikaa seenan yakkamtoota hidhamtoota fawaaraa yaala sammuu barbaadanidha jechuun Tiraamp balaaleffatee jira. Eebbifamtoonni kolleejii fi yuunivarsiitii gurguddaa akka Istaafoord Biriij akkasuma Waartaanii fi Harvaardii irraa eebbifaman biyya kana keessatti jiraachuu waan barbaadanii fi waraqaa eeyyama jireenyaa laachuudhaaf barbaachisaadha jedhee jira. Haa ta'u malee gochaa Tiraamp kun maatilee baqattoota dhimma siyaasatiif fayyadamuu barbaadeti jechuudhaan dubbii himaan Joo Baayden Keevin Mooniz yakkee jira. Doonaald Tiraamp si'a lammaffaatii fi pirezidaantii Ameerikaa ta'uun filannoo tibbana taasifamu irratti morkataa Joo Baayden ta'ee argamee jira. Egaa kabajamtoota, daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gonguma uummataa irraa oduu narraaf qopheeffanne kanneen hangaammaa turanii oduu isin dhageessuun kan isin wajjin ture Anjibriil Muhammadii, ogummaa kaameraaf teeknikaan Umar Jamaaltu nafaana ture, qophiilee OFM kanneen hafa waliin turtii gaarii.